Tole mee addunyaatu nama baata moo namaatu addunyaa baata mee? Namaatu addunyaa baata. Namaatu addunyaa baata? Eeyya. Kamitti? Yoonni fi namni addunyaa kanarra jiraachuu baate addunyaan tun maal akkami jiraatti isiinu addunyaan jiraachuu ni dandeessa kophaa fi. Daandii gubbaa deemaa jirtu abbaan mana keetiitii fi obboleessi kee yoo wal lolaa jiran yoo argite eenyuuf tumsita mee? Ammo kanuma galgala bira galuuniin ka isumaarra wayyaadhaami. Keenyuma saniin dura irratti dhiiba gaa qaba. Saniifuu kaayoo hin dandeenye namumaan itti yaama. Yoo namni dhabame immoo keenyi san yoo irra jabaatte sanumaan wajji tuma akkam jetta. Intarteeymentii Siilar. Mee nama yeroo inni du'e boochee gadditee mankaraartee waliin hiraarte tokko Gaafa ati duutu daandii gubbatti si dhufee yoo sitti kolfee si bira kutee maaltu sitti dhaga'ama? Miira akkamtu sitti dhaga'ama mee? Namni kun du'eetu jira isaa dhufee deebi'ee guyyaa du'ayyaa ba'uu danda'a. Tolee mee ati nama ni sobdaa sobdee beektaa? Ani moo ara sobee hin beeku lakki. Sobdee hin beektu? Eh. Hanga har'aatti. Tokko tokko hin dhabamu garuu. Xiqqaatus guddatus sobni sobaa hin sobne moo sobde reeti amma? Sobeera bakka amma. Sobee ni Sobdee. Ani hin sobe ni jira garuu. Tole ganaa nama hin sobin. Ishee tole rakkoon qabu. Tole mee addunyaatu nama baata moo namaatu addunyaa baata mee? Namaatu addunyaa baata. Namaatu addunyaa baata? Eeyya. Kamitti? Yoonni fi namni addunyaa kanarra jiraachuu baate addunyaan tun maal akkami jiraatti isiinu addunyaan jiraachuu ni dandeessa kophaa fi. Kanaafuu Namaatu addunyaa baachuu danda'a. Namaatu addunyaa baata. Eh. Tole gaarii dagaamee jireenyi sitti ulfaatee beektaa? Jireenyi natti ulfaatee ni beeke xiqqoo. Kiiloo meeqa? Hin misaanne garuu guyyaa san. Hin masanamne. Tole mee ati afaan meeqa qabda mee? Afaan tokkumaan qaba. Afaan tokkichi. Kanuma barqaabeeraan qabu. Tole mee namni ati jaalattu tokko namni ati baay'ee jaalattu tokko yoo si jalaa du'ee fi yoo si jalaa heerume kamirra gadditame. Yoo du'e egaa yooma du'eera na gaddisiisaani. Mee ati otoo ati argituu jaalalleen kee si duratti heerumtee nama waliin yeroo jiraattu yoo argite hin gadditu? San hireedha maaliin godhuu danda'a reen? Hiree isiitiimi. Kanaafuu. Hin gaddu lakki. Tole gaa mee haa tahuuti jaalalli eessatti argama mee? Jaalalti onnee keessatti argama. Onnuma keessa. Onnee keessatti argama? Ee. Yoom baqaqsitee yaalte of argite? Garuu ni beekta yeroo jaalalti kun yeroo si qabu onneen waan dib dib si jettu achi keessatti argama jedhan na fakkaata garuu. Ahaa waan dib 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 jettu. Onnee keessatti argama jaamaa jechuudha. Tole mee daandii irra fincaantee beektaa? Gizeen muddamanii fincaanee. Dubartiin si dhuftee ni beekti isii fincaanaa jiru. Rakkee muddura. Nagarra tana dhufe. Tole mee nyaata yeroo nyaa yeroo afran guyyaa keessatti nyaatamu keessaa kanati obsuu hin dandeenye isa kamime? Laaqana bo. Laaqana. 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 Obsuu hin dandeessu? Hin danda'amu laaqanni. Tole gaamee ijoollummaa keetti yeroo ati badii balleessitu kan baay'ee si rukutu si reebu eenyu mee? Sanammaa abbaa. Maatii kee keessa. Abbaadha. Tole mee ulee guyyaa takka tumamte kana hanga har'aatti hin daganne keessaa tokko nutti himi. Hin qabu lakki akkas jedhee irraanfadheetiin jira hundaa'u. Hunda irraanfatte. Dagadheen jira. Hedduun tumamne. Ee lakki. Tole galatoomi ulfaadhu siin jenna gaaffii deebii nuun hin taasisteef maqaa daawwattoota keenyaatti si galateeffannaa galatoomi ulfaadhu. Tole daawwattoota keenya sagantaan keenya kun siif ammallee akkuma itti fufetti jira. Sagantaan keenya hin xumuramne. Hamma xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati qaamaaf qalbii keessan as ergaa gama kootti. Mee nama sobdee beektaa? Ammo sobee nin beeka. Guyyaa meeqa sobde? Irra guddaa dhugaan hima malee irra xiqqaan hin soba. Irra xiqqaan sobda. Eeyyeen. Kanaaf sobuun sobuudha sobdee jechuudha. Sobeetiin jira. Atoo sobdee ni beektaa? Ee. Nama meeqa sobde? Hedduu hin beekne garuu ani. Guyyaa meeqa sobde? Hin beekne. Guyyaan hanga sobe hin beekne garuu. Waan heddummaatuuf guyyaa hanga sobde hin beektu. Ee. Tole ishii nama hin sobin siin jenna. Mee jireenyi sitti ulfaatee ni beektaa? Jireenyi ee ulfaate. Waati. Kiiloo meeqa sitti ulfaate? Kiiloo 2. Yoom mazzante? Dhiirota lama saniitiin akkasitti adda baafadhe waa. Tole mee afaan meeqa qabda? Afaan meeqa beekta? Afaan tokkicha. Afaan lamaan beeka. Afaan lamaan? Afaan Oromoo, afaan Amaarinyaa. Tole mee afaan Oromoo fi afaan Amaarinyaa afaanota addunyaa keessatti dubbataman keessaa hedduu ta'uu danda'a. Amma kana si gaafachaa jiru. Ati afaan meeqa qabda? Namoonni addunyaa kanarra jiru afaan meeqa qaba jettee yaadda? Tokko. Afaan tokkichi? Tokko tokko bichaa. Afaan tokkichi noo? Hin tilmaamne dure. Hin tilmaamne. Gana tilmaamta. Tole mee egaa amma ati namni ati jaallatu tokko yoo si jalaa du'ee fi yoo si jalaa heerume kamirra gadditame? Yoo na jalaa heerume irra gadda. Yoo na jalaa heerume? Ee. Maaliif? Isiin osoo nan jiru jiru gisee isiin na jalaa heerumte anis waan biraatiin na dhaga'ama jechuudha. Kanaafuu? Kanaafuu na jalaa heerume sanitu na. Tole mee addunyaatu nama baata moo namaatu addunyaa baata? Addunyaatu nama baata. Addunyaatu nama baata? Ee. Akkamitti? Ayyaa irra jiraannaa. Kanaaf addunyaatu nama baata. Tole mee jaalallee keetii fi obboleettiin kee osoo lolaa jiranii daandii gubbatti yoo argite eenyuuf tumsita? Ammoo obboleettii tiyyaaf tumsa. Obboleettii tumsita? Ee. Obboleettii hojii tumta? Eegaa intumu garuu adda hin baasa malee. Intarteeymentii Siilal. Mee daandii gubbaa fincaantee ni beektaa? Ani daandii gubbaatti hin fincaanne karaa moggaa malee. Karaa moggaas ta'e karaa walakkaas ta'e fincaanuun fincaanuudha. Daandii gubbatti ni fincaanta moo hin fincaantu? Ani immoo karaa gubbaatti hin fincaanu. Fincaantee hin beektu? Amma dura fincaaneen hin beeka ganaaf hin fincaanu. Ganaaf hin fincaantu. Tole gaamee yeroo daandii gubbaatti fincaanaa jirtu san dubarri yoo isin dhuftee beekti? Amma dura natti hin dhufne. Hin dhufne hangam? Ee natti hin dhufne. Ganaafoo? Ganaaf yoo nu dhufamu waan beeknu. Yoo si dhufamu waan beeknu. Tole mee yeroo ijoollummaa keetti yeroo ati badii balleessite eentu irra baay'ee si rukuta? Yeroo ijoollummaa keetti yeroo ati badii balleessite eentu si tuma eenyu hedduu si garafa? Abbaa keetii fi haadha keetirraa kamtu irra baay'ee si rukuta? Abbaa. Abbaa keeti? Ee. Mee guyyaa hedduu rukutamtee ammallee hin daganne san tokko nutti himi. Guyyaa hedduu rukutamtee kan ammallee hin daganne. Ni jirti uuma hedduu jira. Uuma hedduu jira. Ee. Tole mee jaalalli si qabee ni beektaa? Ee jaalalli na qabee ni beeka. Guyyaa meeqa si qabe? Guyyaa giin guyyaa kana ijjeesuu hin danda'u. Jaalalli gaa jaalalti fara goytaati. Jaalalti fireendii taniin jaaladhee jira. Taniin sobellee ni jirti. Tuulaa. Tuulaadha. Tole mee dubartiin ati jaalattu takka yoo si jalaa duutee fi yoo si jalaa heerumte kamirra si gaddisiiste? Kan yoo na jalaa duute irra na gaddisiisa. Maaliif osoo ati jirtu nama biraa waliin yoo jiraate si gaddisiistu? Gin karaa jabaatu oduu ati jaalala gin yoo si jalaa heerumte irra si gaddisiisa. Maaliif jennaan yoo sirraa duute rabbii fudhate yoo oduu ati jirtu si jalaa heerumte hedduu takka si gaddisiisa. Tole mee ati nama ni sobda? Ni soba. Guyyaa meeqa sobde? Guyyaa sani hin jiru hin lakkaawwanne malee. Intarteeymentii Siilal.